kan argamtani akkam bultan akkamis yaati kana geessan waaqayyoof haa galatu. Ani nagaa koo nagaa guddaa nagaarraa kan qaba. Maqaa waaqayyoo haa eebbifamu. Isinis gaananicha na bira jiru kana isin bira isin jira. Namni waaqayyoon qabu yeroo hundumayyuu nagaa qaba. Yesuus gooftaadha. Nagaarraa hafaa nagaan hin qabne isatu nuu kenne gooftaan galataa argatu. Ani maqaan koo Tolashii Dirribaan jedhama. Dhalattuu godina Shawaa Lixaa magaalaa Qaxqaxooti. Kanan jiraadhu immoo biyya Dubaayitirra. Ani gaafan biyya kanatti malu barumsaan qabu. Qubeen an dubbifamu miti gara isheetti garagartuu hin beeku. Har'a garuu barattuu aleeti. Waaqayyoof haa galatu. Lafa onaa keessatti iji koo baname jechuudha. Mee dubbii waaqayyoo keessaa gar tokko dubbifanne isaan booda dhuga ba'umsa kootti isiniif fufa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Macaafa faarfannaa boqonnaa 36 lakkoofsa 5 irraa hamma 7tti dubbifna. Fedhaaf jaalala Kiristoosini. Yaa Waaqayyoo gaarummaan kee amma bantii waaqaa, amanamummaan kees amma duumessootaa in ga'a. Qajeelummaan kees akka tulloota kee jabaatee in dhaabbata. Firdiin ati kennitus akka lolaa guddaa ittisa hin qabneetti nama horii bineensas situ gargaaree oolcha yaa Waaqayyoo jedha. Lakkoofsa 7 irratti immoo gad dabarree yoo dubbifnu yaa Waaqayyoo gaarummaan kee attam guddaadha, dinqisiisaadhas. Ijoolleen namootaa gaaddisa bobaa keetii jalatti koluu hin galu. Isaan wanta mana kee keessa guuteen cidha hin godhatu. Bishaan laga gammachuu keetis akka dhugani hin gootaa jedha. Maqaa waaqayyoo waaqi jiraataa eebbifamu. Ani har'a nama ta'ee amma kana dubbachuun koo yookaan immoo dubbifachuun koo Iyyasuus Kiristoosiif galanni guddaa haa ta'u. Gooftaan maqaan isaa eebbifamu. Naman gaafan biyya kana dhufe yookaan immoo biyya Itoophiyaa keessa taa'ee abbaa caadaan gara isheetti garagartuu hin beennedha. Maqaa waaqayyoo waaqa jiraataa eebbifamu. Inni haala hundumaa mijeessu. Inni karaa hundumaan iyyuu nama geggeessu waaqayyo waaqa jiraatadha. Isa hundumaa danda'u. Maaliif ani biyya kana dhufe hirmaattuu waldaa maraanotaa tan ture. Waldaan koo waldaan itti waaqeffadhu waldaa maraanotaati. Waldaa maraanotaa kana keessatti barreeffama gizee isaan barreessanii gallakkisanii namni barumsaa hin qabne yookaan immoo dubbifachuu hin dandeenye harka baasadhaa jedhan. Achumaan nan harka baase. Obboleettiin keenya Dasii Shuubatii fi Masaraata Abduun jedhamtu gara waldaa sanii keessa waan hojjetaniif barachuu hin dandeessa. Obboleettiin barsiiftuu hin jirti achi si geessinaan nanan yoo fedha waaqayyoo ta'ee waaqayyoo ija koo bani nan baradhaa na geessan nan gara obboleettii keenya Alee na fidanii obboleettiin keenya Alee aadiitti na goote bar tokkicha nani wanni godhe jechuudha. Addaanan kute liiftiin keessaa qabadhe hin beeku jedhee abdii kutadhee jechuudha. Abdii kutannaan duubatti nama hammis obboloota koo dhugaasinis amma sarana baradhee changaa jedhee san isa ofirraa dileetii godhee feesbuukitti deebi'e. Mee omaan hin taqqabu nagaa mana feesbuukii keessa ta'a malee. Namni yoo dhufee nagaa na gaafate nan affara. Barreeffamaan yoo sagalee nagaa na gaafatan malee laaleen baa malee hin deebisuuf jechaadha. Yookaan immoo bilookiin ofirraa godha. Waan an jireenya koo keessatti hin irraanfanne obboleessi wayiin irratti barreessa ture karaa meseenjarii. Achiin obboleessa koo dhiifamaa narratti hin barreessine ani afaan Oromoo dubbisuu hin danda'u jennaan sagalee deebisee namni bara kanatti afaan Oromoo dubbisuu kan barreessuu hin danda'u jechuu isheen miti naan jedha. Affareetaan meseenjara koo dileetti ofirraa godhe. Akka deebi'ee mucaa sun yookaan sagaleen irratti hin argine yookaan akka deebiin irratti hin barreessine. Maaliif otoo nani Itoophiyaa keessa galee Itoophiyaa dhaggeeffadhu obboleettiin keenya Aleen ijoolleen wajjin hin baratanii eebbifamanii isaa wajjin gaafiif deebii godhanii Itoophiyaatti galakkifte. Nan bu'e lakkaan isin baraa miti odoonni jarjaruu baadheen jedhe waaqayyoof haa galatu garuu itti yaadne obboleettumti teenya Aleen deebiftee aadiitti na goote
gaafa ishiin adiitti na goote nan murteesse feesbuukii meseenjera telegiraamii ofirraa hin dileetii godhe maaliif kana keessa taa'ee akkan hin barre waan hin beekuuf isa ofirraa dileetii godheen iimoodhaa fi wasaabbii Itoophiyaa mifadhee har'a reessa fayyadamaatii jira hin barbaadu jechaadha. Maaliif saniin booda nan jabaadhe nan ciniinnadhe nan bu'a fuula waaqayyo duratti nan tsalliya nan sooma. Waaqayyo ija koobanii adaraa dubbii sagalee kee akkan gargar baasu wanni biraa nattaafu sagalee kee dhadhamuun qaba. Maaliif namni sagalee kee hin beekne kiristaana hin jedhamu biddeen kan namni nama gushurra kan abbaan ofiidha taa'etoo nyaatutu caala. Waa fedhe soo ta'e kan namni dubbii sagalee waaqayyo bakka sanii akkas jedha jechuurra bakka san seenii dubbifadhu waan jedhu laalinaan jedhutu caala. Har'a waaqayyoof haa galatu. Isan kaleessa dheebodhee isan kaleessa beela'u sani yoo namni bakka sanii dubbii sagalee waaqayyoo akkas jedhan daddafee seenee ilaale jechuudha. Wangeela nan qaba waan ta'eef. Maaliif dubbii sanitti boqodhee itti qabbaneeffadhe. Dhugaan isiniin jedha obboloota ko warri nu biraa irree duubatti haftan jabaadhaa. Feesbuukii, meseenjera, telegiraamii, tootokii warni akkasii kun amala nama balleessa malee isa laalatti hin barannee barreechuuf soba dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Maaliif har'a intarneetii biyya ormaatti arganneeti malee osoo Itoophiyaa gallee silkii bakka taa'u lafaa olii fuunu jechuudha. Maaliif intarneetii waan arganneef malee akkasuma immoo yaaddanii otoon biyya koo jiraadde kanan laalaa jettanii yaaddanii waan itti dhimmitanii yookaan tootokiis haa ta'u, feesbuukiis haa ta'u, telegiraamis haa ta'u isa ofirraa dileet gootanii yoo hin barbaanne irree ta'e ji'a 2-3 ofirraa dileetii gootanii gizee bartaniin booda deebiftanii buufattu jechuudha. Jabaadhaa obboloota koo abdiin kutatinaati. Namni akka koo abdii kutate hin jiru. Garuu waaqayyoof haa galatu ija kootu baname galata waaqayyoof hin danda'ama. Amma irree itti fufeen baradha waaqayyo na gargaara. Kana darbaa kanumaan caalaa waaqayyo akka na gargaaru nan beeka. Asii irree yoon gale jechuudha. Biyya kana irree yoon gale. Fedhaaf jaalala waaqayyoo ta'ee guyyaa hojjadhee halkan nan baradhee yaada. Amma kana yookaan immoo kana natti miyyaansee ni barumsi. Galata Yesuus lafa onaa keessatti yaadatee ija koobanii dubbii isaatti akkam boqoddu akka lafa onaa homtuun jirre kana keessatti sagalee isaa dhandhamu kan na gargaare waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Obboleettii keenyaalee nutti dadhabdee nu wajjiniin buutee baatee gola ormaa keessa dhaabbattee otoo gola ormaa keessa jirtu akka nama mana ishii keessa jirtuutitti dhugaa waaqayyoo nu wajjiniin dadhabdee waaqayyo baraaf jireenya kee haa eebbisu guddaa isaa eebbifame yaadoo ani nama hamma namaa tasii eebbisaa inni eebbisee namatti hin gaabbine inni kennee namarraa fudhanne waaqayyo waan jiraatan teessoo isaa bantii waaqatirraa si haa eebbisu biraaniin kee haa banamu mul'anni kee ifa haa ta'u bara jireenya kee ifa malee dukkanis immoo innis hin jedha obboloota ko waanuma kamiyyuu ta'e abdii fudhatanii duubatti hin deebina waaqayyoodhaaf hin danda'amu waan ta'eef waaqayyo immoo nu gargaara obboleettii keenya immoo dadhabbii ishii firii wayinii godhee waaqayyo akka mul'isu hin kadhan akkuma dubbii sagalee waaqayyo balbala rukuti siif hin banama kadhadhu siif hin kennama barbaadi in argatta akkuma jedhani yoo kadhanne wanti nu hin arganne hin jiru yoo waaqayyoof taane waaqayyo wanti nu hin laanne hin jiru nutun kadhanne nutun himmine nutu ofirraa baana malee waaqayyo danda'aadhasi waaqayyo oolchadhasi waaqayyo waaqa dinqii hojjetudhasi jireenya koo irratti waa hojjedhuuti na agarsiisi dinqii hojjedhuuti dubbii sagalee kee kanarratti gargar naa baasi suma dubbuma sagalee kee kanan barree dubbisuu bara jedhaati kadhadha waaqayyoof hin danda'amu obboleen nu duuba irree duubatti haftanii adaraa jabaadhaa obboloota koo waaqayyoof hin danda'ama amma feetan yoo dhiphattanii yookaan torban yookaan ji'a tokkoof torban lama kanaan achi hin bartu isa yoo murteessite abdii kutattee daqiiqaaf sekendii qabdu isarra yoo godhatte dhugaadha ilma bartu jechaadha inni akkasii waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu guddaa isaa eebbifamaadha waaqayyo sin haa eebbisu obboloota koo obboleettii kiyyaaliin haa eebbifame waaqayyo bara kee haa eebbisu tajaajiltoonni biyyarraa irree jidduu keenyatti argamtanii guyyaa gammachuu keenya kana takaffalachaa jirtan waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbifamu alli manni keessan haa eebbifamu warroonni gola ormaa keessa dhaabbattanii nu tajaajilaa jirtan guyyaa gammachuu keenya kana irratti hirmaattanii nu wajjin jirtan amma har'aatitti waaqayyo sin haa eebbisu guddaa isaa eebbifamaa barri jireenya keessanii haa eebbifamu siniin jedha guyyaa gaarii guyyaa gammachuu guyyaa itti dubbii sagalee waaqayyoo akka gaariitti dhageenyu nuuf haa ta'u jabaadhaa obboloota koo.